Aywa, aadaa odeeffannoo bareentumaa keessaa mee takka isinii haa himu. Aadaa warri bareentumaa yogguu wali dhufan karatti tulluun maal jetti waliin jedhan. Miilli ol galuu fi gadi galuu maal darba haala yeroo ammaa tanarraa jedhan. Akkas jechuun tulluun maal jetti jechuun oduun haareenyi maaltu jiraa jechuudha. Miilli ol galuu fi gadi galu haala yeroo ammaa tanarraa maal darba jennaan ummanni waa'ee haala jireenyaa kanarraa maal haasawaa jiranii jechuudha. Gaafa dursan beektaa maanguddoon yogguu karaa walitti dhufte. Assalaamu alaikum wa alaikum salaam, akkam nagaa fayya, abbaa eenyu isinin jedhan, abbaa ibaluun naan jedhan, akkam eessarraa deemtan, achirraa deemne jedhanii wal gaafatan, wal odeeffatanii, wal odeeffatanii, wal baranii, gara keessan kana roobni ni jira, roobni hin jiru, har'a bilbila jiru caalaa har'a bilbila jiraanti gaafa san ka bilbilli tokkollee hin jirre gaafa san irra oduu wal quba qaba biyyi. Odeeffannoo wal quba qaba. Odeeffannoo wal quba qaba. Nama kararra deemu argan eessa isin warra eessaati, akkam nagaa, gosa tam jedhanii wal gaafatan. Waan jiru hunda wal qoratan. Ka ammaa kun ta ganda isaaniiti malee ta ganda isaaniitu cinaa tokko hin beeku. Lallaba yoo dhage ulaa cufatee ta'a. Walitti hin birmatu. Walitti hin birmatu. Walitti birmadhaa biyyan.